Daawwattoota keenya turtii nuti Dr. Loko Duba Karu yookiin Chekagi Oba waliin taasifne kan turban gana kana fakkaata ture. Egaan Dr. Loko irraa waan hedduu dhageessanittu Oromoo fi Oromiyaa hagam akka jaallattu waa'ee Oromoo fi Oromiyaa qorannoo ishiin geggeessite argitanii jirtu. Yeroo itti aanummoo kitaabota ishee hedduu waa'ee Oromoo fi Oromiyaa akka isheen qabattee dhiyaattu abdii guddaa irraa qabna. Turtii ishee waliin turre kana fakkaatu ture. Kanatti aansuudhaan immoo keessummaa keenya lammataa qabannee isiniif dhiyaanna. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. Eebbaa gadhiifameeraa albamni afaan Oromoo Tasfaayee Xilaahuun rukuttaa muuziqaa haarawaan gurraaf tolee walaloo fi yeedaloo miidhagaan sirboota 14 hammate YouTube Naam Records, Swaasoo Multimeediyaa, Spotify, Deezarii fi aappiiwwan muuziqaa addunyaa hunda irratti gadhiifamee jira. Eebbaan Arsii Shaggooyyee akka dansaan Goota addunyaaf paa sirboonni jaalalaa hin quufaman. YouTube Naahom Rikard irratti ni argattu itti gammaddu shakkii malee ni jaalattu Tasfaayee Xilaahuun eebbaa Naahom Rikards. TikTokiin bashannanaa dhimma ooluuf, Facebookiin dubbadha, YouTube odeeffannoo fi bashannanaaf banta, WhatsApp, Telegram fi daataa dabalataa gammachuu siif laata. Itiyoo Telekoom kuufama addaa miidiyaa hawaasummaa hir'isa gatii hanga 183. Telegram fi WhatsApp fayyadamuudhaaf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 10, kuufama guyyaa GB 3 qarshii 55, kuufama ji'a GB 5 qarshii 80. Facebookii, YouTube fi TikTok fayyadamuuf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 20. Kuufama guyyaa GB 4 qarshii 70. Kuufama ji'a GB 10 qarshii 200. Kuufamoota kana karaa Teleebir Super App yoo bitan kennaa dabalataa 110 ni argattu. My Ethio Teleen mallattoo urjii 999 mallattoo riqichaa fi RD chatbotiin argattu. Ittiin fayyadamtu. Paakeejii miidiyaa hawaasaa hunda mukuu baasa. Ethio Telecom. Bakka qalbii fi ijji keessanitti boqotu akkuma ol seentaniin sagaleewwan uumamaatiin fayyaa fi nagaa kan mireeffattan hospitaalli waliigalaa Keerlaand tajaajiloota fayyaa hunda bakka tokkotti isiniif kennuuf qophaa'een jira jedha. Meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa fi ispeeshaalistoota bebbeekamuun kan guute fayyaa fi dhibamaa kan walitti araarsu hospitaalli waliigalaa Keerlaand teeknoolojii baraa faana dha'uun yaalii baqaqsanii hodhuu tokko malee cirracha kalee fi hadhooftuu irraa dhukkubsataa walabanii baasna jedha. Wal'aansa dhibee kalee fi onnee akkasumas narvii fi kaanserii dabalataan dhibeewwan keessoo adda addaa fi dhibeewwan mormaa olii wal'aansa lafee tajaajila kalee dhiquu akkasumas wal'aansa balaa tasaa wal'aansa gadameessaa fi wal'aansa daa'immaniif tajaajila gammachiisaa kan kennu hospitaalli waliigalaa Keerlaand bakka ciisichaa baay'ee mijataa maatii fi wal'aansisaaf akka tolutti ijaarameen qophaa'ees ni eegaa jira. Meeshaalee endooskoppii fi kooloskoppii, laaboraatoorii fi paatoloojii ammayyaan ogeessota ciccimoon guutame, dhaabbilee adda addaaf gatii madaalawwan tajaajila liqii kan kennu hospitaalichi bakka dhibamaan fayyaa isaa itti barbaadachuuf filatu ta'ee jira. Teessoon keenya daandii ayyar xeenaarraa gara sabbataatti geessu nook addabaabaayii abbaa gadaa cina. Hospitaala waliigalaa Keerlaand bakka hafuura fayya qabeessa itti baafattan. Miira gammachuutii hodoo hin bahin yaaddoo malee bohaartiin tooftaa salphaa bittaa bobaattiin raawwattan gosa bilbilaa kan hin filanne koppee iibir ragaalee barbaachisoo galchuu ogeeyyii buufata bobaaf dhiisaa. Kan isin irraa eegamu mirkaneessituu kafaltii isinii ergamu irratti hanga maallaqa heerame sirrii ta'uusaa erga hubattaniin booda lakkoofsa icciitii galchuun kafaltii mirkaneessuu qofa. Pileestoor yookaan Appistoor buufachuun har'uma galmaa bobaa guuttachuun koppee iibirriin baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate.
kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti Dr. Loko waliin taasifne kana fakkaatu ture. Amma immoo keessummaa keenya lammataa gaazexeessaa, barreessaa akkasumas hoggansa mootummaa kan ta'e nama tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Eenyu laata? Gaazexeessaa Balaayinee Aqnaa. Nu waliin jira. Baga nagaan dhufte. Welcome. Cheers. Cheers jennee eegalla. Baga gammaddee baga ittiin si ga'e. Gammachuun kabaloti. Torban darbee keessa kitaaba sabiyyicha shankora qeexu jedhu barreessitee jirta. Kitaaba baay'ee guddaadha. Fuuldura keenyatti argamu kuni. Kitaaba guddaa hanganaa kana barreessitee milkooftee maxxansitee uummata keetiin biraan ga'uu keetiif baga gammaddeen siin jedha irra deebi'uudhaani. Kitaaba kana yoo ilaalu baay'ee kitaaba guddaadha. Peejii. Almost peejii 500 kitaabni kuni. Kitaabota afaan Oromoo dhiyeenya kana bahaa jiran keessaa baay'ee kitaaba guddaadha. Gatiin maxxansaa sin rakkisne? Rakkisa kaayaawu jireenya hiyyummaa kanatti barreeffameeti. Liqeeffachaa qixeeffachaa tumatti deemte. Amma eebba kanaa dhiyaawu. Waan liqeeffannes waan qixeeffanne kanas bakka buufanna jenneetu ture. Eebbicha kan karoosineetti sargamteetta gumaachiteetta. Isumarraa kaffalan naqa. Egaa kitaaba kana keessatti ati gaazexeessaadha. Turte ammallee gaazexeessaa miti. Amma barreessaa taatee jirta. Amma hoggansa mootummaadhaaf hojjechaa jirta. Gaazexeessaa ta'uu kee qofatu hin ta'in immoo ati dargaggeessasi. Kitaabni ati barreessite immoo seen ofii yookiin autobiyoogiraafii jedhanii warri faranjii waamani. Dargaggeessi umurii kee kanatti kitaaba akkasii barreesse jira. Akkamittiin autobiyoogiraafiin yeroo baay'ee namoonni yeroo dullooman akka retaayirmenti pilaaniitti qabatanii taa'anii barreessu. Hin jiru muuxannoo isaa ani egaa dhaaronnoo jiraachuu mala garuu Dr. Loko dubbisaa turte waan ta'eef asumaan warri Jaappan maal jedhu beektaa? Waggoota 25 jalqabaa baradhuudha. Waggoota 25 itti aanan immoo barsiisii yookaan biyya keetii deliver godhii biyya kee tajaajilu uummata kee tajaajiluudha. Waggoota 25 itti aanan dhufan 50-75 san immoo barreessi jedhu yeroo baay'ee kanaaf more of barreeffamni seenofii mitiiti. Barreeffamni baay'eenuu umurii dullumaa kana keessa gorfamaa Jaappaan barreeffaman baay'ee beekamtii akkuma Biriteen akkuma Giriikii. Kanaaf isaan akkanaan ka'anii jiru. Biyya keenyatti immoo Ba'aluu Girmaa fa'a Uumaan jedhan gara giddu galeessaatti barreessan seenofii isaanii ta'uu baatus jechuu kiyya. Dhiyeenya kana immoo ijoolleen Oromoo jajjaboo hin jiru kan akka Lalisaa fa'a, Abboomaa Margaa fa'a ijoollummaadhumaan. Kanaa umurii daa'imummaa 20 keessatti kan kitaaba maxxansan nan beekaa. Garuu seenofii miti. Amma wanni adda isaa taasisu seenofiin yeroo baay'ee seenaa namni bara jireenya isaa keessatti jiraatee darbe hedduusa walitti qabee barreessa. Anamma umuriin keenya walirraa fagoo natti hin fakkaatu seenaa peejii 500 qabu hin ba'a jedhee nama nuukii. Ati seenaa peejii 500 ba'u barreessuu dandeessee jirta. Egaa gaazexeessummaa wajjiniinis hojii baay'ee hojjechaa waan turteef dandeettii barreeffamaas kana hojii wal qabsiisne ilaaluu dandeenya. Egaa kitaaba kee kana keessatti immoo bakka tokkotti Shilingii Taaddasaa kan jettu barreeffamtee jirti. Shilingiin Taaddasaan bakki barreeffamee jiru sun immoo bakka jireenya koo baay'ee jijjiiree jedha. Maal ture jireenyi kee yeroo sana? Akkamittiin jijjiiree Shilingiin Taaddasaa? Shilingii Taaddasaa kana innaan asoo beektaa miira keessan galaa. Kan Shilingii Taaddasaa duraati tuttuqte seenaan kee dabilii kanaa ta'uu danda'a baay'ee ta'u. Kana jechuun seenaa koo qofa jechuun miti. Seenaa koo turra baay'ata. Faaktiidha. Factual truth as keessa jira jechuudha malee ilaalama tokko tokkos personal perspective otoo ta'ee jedhee anawwus itti makeen barreessee gaafa barreessu. Kan kanaan alaa immoo xinnoo finniixxaa'us yaaleera. Shilingii Taaddasaa keessa sii kaasuu hin danda'a. Beektonni addunyaa kun zeeroon ka'umsa jedhanii ka'an miti. Anaaf zeeroon ka'umsa miti. Kun faaktiidha. Zeeroon bakka jirtu ka'umsi kee garuu tokko. Anaaf ka'umsi koo Shilingii Taaddasaati. Seenaan koo achii jijjiirame. Achii ka'e. Shilingii tokko. Shilingii tokko irraa ka'e. Soojessoonni baay'een addunyaa kana baay'ee bilineera ta'anii anumaan qabu ture isin jedhu.
maaliin kaate naayituun inkulaaliin nagara ture soo inkulaaliin ankeega maaliif uumaa duwaarraa kamitti ka'uu danda'an duwwaan bakka jirtu argama keetii garuu gaafa socho'uu jalqabdu tokko soo shilingii taaddasaatti sii dhufe jechuudha. Shilingii taaddasaa waggaa 27 fi ji'aar fan kana duradha. Taaddasaa kan shilingii tokko naa kenne ani baran waggaa 35 guuteera gamee yaada jettee atileetii nuuf fagaatteetta. Waayee umrii koo wal gaafachiisaa waan jiruuf naa darbu. Mormii guddaa qabu miti. Baay'ee. Kanaaf wayita sanaani almost nama waggaa 7 akka 8tti deemaa jiruuti ganna keessaa bosona jibaattu jira naannoo itti dhaladhee amboorraa kiiloomeetira 40 wayii lafa godoraa jedhamtu wayiiti. Godoraan kun gaa magaalaas hin jedhamtu baadiyyaas hin jedhamtu waanuma akka lafa gabaa wayii qabdi mana barumsaa qabdi kiliinika horii qabdi kiliinika kan namaa qabdi kanuma bakka ibsaan qabdu daandiin oggas hin jiru dhiyeenya galee bakka aduu qabdi. Godoraatti dhaladheennaa achi shiginxaabaa wayii jira. Shiginxaabaa kun kan jennu buufata biqiltuuti beekennaa yaa barteedhaan shiginxaabaa jennaan bara xaaliyaanii faabrikaa wayii achi ture jamasan taqee wayii kan jedhani achi. Xixiqqoo taqaxaquun deeme xixiqqooni waraqata laastikii akka biqiltuu ishee iyyuu taqaxaqteeti 70 gaafa fuuttee birrii joornataa jedhama 70 birrii 3 shilingiidha. So achi deemeeni taqaxaquu ishiis na wallaalee beektaa. Taqaxaquu ishiis wallaalee waan ta'e lamaan tokko godheen amma 70 guutee akkamitti birrii 3 shilingii immoo immideetii siin kaffalamu akka damuuzaatti ji'a 7 turee dhufee turee dhufannaa. Maala bookuli lamaallee basamaayii jarri jettu sana ta'e jedheen otuma lachi burjaa jedhu taaddasaan kun kaabboodha beektaa. Kaabboon taaddasaa margaa jedhama taaddasaa margaa kun dhufeeti oggas nan bareeda itti fakkaata namni na jaallata yeroo nu zariizan na waameetu. Ammas hin bareedda baay'ee. Maal jedhu. Na ture. Achi jechuudha. Na waameeti balaa barumsa galtee naan jedhee lakkiin galleen jedheen oo dabtara bitadhuuti barara jalqabee so ji'a tokkoof wayii booddee fulbaanadha barumsi ni jalqabama saantima 50 sana naa kenne ani akkamitti yaade har'aatti yaadadhu garuu guyyaa kamisaati kun kan uumame guyyaa tokkoof wayii kiisii haadha kootiitti adaraa kennadheen qidaamee ganama itee xaayituu bira dhaqee laga shonkooraa. So shonkooraa muka tokko shilingiidhaan bitee guddaa tokko. Xinnoo ishii qal'oo ishii irratti na eebbisanii albee haadha kootii fudhadheen deemee chaacharuun jalqabe. Guyyaa jalqabaa isa qixeen. Istaartiin kaapitaalidha jechuudha. Kaapitaala ka'umsaa keetti shilingiin tokko. Exactly. So saantima 50 dabtaritti bitadhee adaraa taaddasaa lafa kaa'ee. Saantima 10 waan dabtaratti baatan immoo qabadhee chinkoo tokko jedhama nu biratti chinkoo tokkoon qabadhee ishee haftee immoo 7 buufadhe akkanumatti nutti dhufee sooressan ture godoraan jiru. Which means hiyyeessa turre nuti sababni hiyyeessa taaneef immoo Abiraamiti akka tasaa faazarii gosa guddaa irratti waa uumame faazarii wajjin ni dhaa turani. So nuti godaanneerra godinuma tokko keessa ta'e Anaajibaa jedhamu hoggasa ammalii banjaawwiti naannoo Gajja jedhamu gara godoraatti dhufne jechuudha maatiin daa'ima ta'e. So rakkina sana gidduutti saantii shantamni suni hunda keenya dhufe biraazariin akka shaffatu ta'ee ture waggaa 3 booddee hin qabamani faazarii biraazariin. So mana dhaa turani karchallee hambuu turani hoggasa. Yeroo sana kaan barumsi jiraachuu yoo hin beeku gaalaale otoo taaddasaan shilingittii naa kennee waa'ee kaapitaalaa qofa miti beeki yaadicha isuma naa kennee. Mana barumsaati dhaqqi kan inni siin jedhe. Exactly. Shilingiin taaddasaa gungaa amma kutaa 8 umurutti yaa'u kaapitaaluma taatee turte takka turree shonkoorarraa gaaziif zayitiitti guddannee gaaziif zayitiirraa shaqaxa faa galchinee buna faa jimma deemnee binnee maal jennee baqa ittumaan tamaaree fixee jechuun danda'a. Ergasii yoo akkamittiin daldalatti hin fuufneeti nama ijoollummaadhaan daldala baree akkamittiin daldalatti hin fuufne akkamittiin gara barnootaa dhattee gara gaazexeessaa ta'uu dandeesse. Gaazexeessummaas by the way hawwii jabaan qaba ture daa'ima ta'ee even abbaan koo osoo hidhamee natti himu malee hin beeku balleessaa wayii hin balleesseedhaan balleessaa takka balleesseeni biraazarii wajjiniin turre. Biraazariin itti miidhagee faazariittinnaa gaafa abbaabbaatti immoo na waame abbaabbaan na rukutuu natti fakkaata kan na waame. Kan maaliif balleessite dheennaa gaafa haasa'u waan waliin qabanne bakka waan boolee bulbulaa kana waliin makiinaa seedhan. Achi takka turee massaxamee na dhaggeeffatee jedhani innaa ani balleessaa balleessee na waamuu koo yaadatu in aare deebi'ee aareetu mucaa gaazexeessaa kanarraa fuudhaa deemaa jedhani.
maini gazeta nyanje de gafa dere da nogas bubure kuta to konan galumo shilingi da dasa tin daftar bitam tesana torballa wo bode shin ko shoshinani ni gazeta bitad de yadata garum to koto ni wante atu sila barato ko teta barato ko gazeta gabada binne tilabdu dafi gazeta sana afana ro bifadina foto gara gara foto faranji fa kabaydan gazeta jalet sabarra isana fa ciisen lapedan nandu bisaydan nanamni olla nam dirbaydan warge bunarati daki ode senati kol fisana yadan so gazeta essas to dafa winka bature o foto bu jiraachu fi modir kama daldalu sana simu dir kama ture garu wani gari sama ni betta no biratti namni ojjechu daf dangan kabu gaban kenya kidametla gafa wadadadat gaba kidameti kidameni mo barnon injiru wan barban wan kidameni gurguran modil batada de ne finna bakala fa guti fa kenya fi babiche yo daku barbade yo kan shanan wo daku barbade magalo to gurguddo magala anuli yanno sana wo daku barbade sambata demta sambata guddaachu da dilbata gafa sambata tikka yo kan mo kidame mo gabati dakte gurgurat barumsa wajju wali dargu so barumsas gutumatti hordofa I don't know yada do ani barnota jirenya ko kesi kudani wol bembe top 10 tamarina barku su cerasa ega amma gara kitabatti dufne sabiyichi shankora keto amma maqa kitaba ke kana gafanjel kabarge kase ba yero mali afano romotimo mali adeti wanje sabiyichi shankora keto duragaru bata durai bira qoppe sitte turte mo jedani dage mata durai sum mal ture mata durai kanatto kamitti dufte mal jechu Dugaad bachuu fika haku masaa sofna waan oksaan qabu waan inta jireen barreessi ture dura waan inta e ture mata waan inta waan inta e mata duree qofaa miti maqaa mucaa kooti shiitin nof ture waan inta e kuni waan baay'een ta'e beekii jireenya koo keessatti qormaan baay'een itti baay'ate jechuudha gam tokkoon carraa jira gam tokkoon qormaata jira animmoo hin dadhabuun sodaadhu waan natti dhufe hundayyuu keessaan baa miira jedhu san develop godheeranna kitaaba keessatti yaa'u xiqqoo laaffise isteet godheera waan hin haasa'aa jiru so waan inta e'en suni xiqqoo laallee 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 deemneeti erganani murteessee namoota gulaalanitti kenne akkasa ingiliffasa gazeessa anwar khalil tunalala gafa shilingi ta dasa kan argu shilingi kan to sena wojete the sugar cane boy mafin jennu de virginie ingiliffa the sugar cane boy nufnani the sugar cane boy ra monuti afano romo equivalent meaning isa malta aje tu jelkam so the sugar cane boy danan sabiche shankura ke tutti finne amari fasammo shankura cercari bulate nazo mamanane nanne afano romo fi afano romo qofo kanaf kitamne kun afano romo fa afan ingliffa fi afana maratin barre famere chu barre famere matan sangalle priority ya jalkaba kanafan kenya dursine jenne digaru sena kanara faraje dis barachu mala by the way ndo nutti ko sa fakkata rakkine suwan barre fi gada do wan barre male faranji mor nura barachu nda sena gasi adventure ti fakkachu nda wana kasi jira ni gudade ru kamitira ni mungo gure gudade ni jira nda obeg tugara ya inni brani ati gazete summan akuma hoji gazete summa ke satti wagaba yi oben ratti dawotoni kenya edun sani sibeku ke summa mo gazete summa ko fatun tein sirba jambo jote dabalate artistote brotifis directing gifa ojette turte gara arti kanatto akami mo wanuma hojin gazete summa fa arti wan wolsi mun afojjechato kana ibsun namatul fata by the way gamme waanu makan keti wal qabatu adis banki baade tasrufte birriji bitee miti wanni arti kuni umama waansi keessa jiru wayidi amma namni qoosaati jijjiire male waan arti wal qabatu kana namnumtizim jedhe namni tokko tokko arti jaallachuu irraan humnaan itti gale maal jedhu warri faranji just passion is powerful than profession jedhuna passionini keessa kee jiraatu malee waan hojjettu baay'ee barbaaddee fonti ta'u jiru jiruu kee keessatti waan si fayyadu irratti waan nama barsiisu irratti waan namni irraa baratu waan namni at least satisfaction irraa argachuu danda'u waan miirri isaatti boqochuu danda'u gumaachuuni gammachuudha positive energy namaa kenna waan ta'eefi aartiin sun daa'imummaa irraa jalqabee waanuma jiruu koo keessatti na mudatu baay'ee rakkoon aartii qabata akka waan irraa barattu caala waan ta'eef na aartii sana kan inni yayyaaluu jalqabee hoggaa sana ka'eetanii walaloota immoo durii irraa jalqabee nan barreessaa diraamaas nan hojjedha ture even na yaadadha adaamaa timbaradhe preparatorii mana barumsaa qophaa'ina hoggas
kebabi gudar abne, even drama rehear segone, beri tokoh tokoh fali nama lalat satu re, ada mati cut. So, ya, wanu makai sekoh tu re, wanu mai yala tu re, amat inno gudatika jambova walin, jeci suran negesi se, tiko wan haras argud ira jadi nama nabe kiduram tiko. Direktor ini kena zebra kena fas pahati ratifana masih bersih situ. Orang pun zebra ratisir buat pahati ratisir pun juru. Orang pun yo kan cerai yo kabati yo kan jifu yo kabati yo kan malu deh isir bermale. Cari saya berarti tu fikir bu. Nampi. Ika kabat cuk kabat. Exactly. Wanisani surat anu tagar season suni sur segalin sun. Ika matasa kabat cuk. Ia wan juru hawasah kesi juru juru hawasah fakat cuk kabat. Masih berjam borat wan bayi isir resin. Anifa tu fikirnya foto sergi wan mene. Gamada malu fatta, gamada kerabati malu gula teri. Awal fakat apa ni? Kamu fanniban. Wan kabdu, namma kabu, namma fakat numpa nama ni. So realistik wan te, ucun lewalin fakat wanu ada wanu mero juru tin juratu. Bekil le bek ogdi di orang gafa minansa berkati fe bifate galai minserba. So kesetti mo simboli toko wan hika kaban wan orang berarti hika kaban wan internationally hika kaban fajar mu fialer aso experience gari teh ergasi wan nota samfafak katam bay energaturian ya pejit besadif segel temi sadir ramu yadat agna kaba ormea jek toko beres tejer mal jucu berbade ti pakai senanti barasana kerim beres by the way kaba jemtoni dawatoni ke akabi kanif jucu lah برا سنة برا وياني بيجي بقشرة برو ما أولان تمان بارتيني هادي كاجر أمي وكان أدر ديمقراطو أو الرأس ومتوت إثيوبيا جر أمي ملء أدر روما أنتي بيلف توري وياني توري كم بقشرة توري وان تيفي يروسنا مو غافنو جيف بكرة غرا غرا دريدو غافنناك هرجي هر مقالة غدرا غافنناك غافن كم سيدم غافن بكرة براديمو Akata itu serniji orumia dan kerja sana tu najaib kita. Ama deriduan, obviously deriduati kan orumia turut. Harar akasi, kamisen akasi. Karena lale ni mata duit china rupiah nak kabar orumia kan gunani orumia dedak kekutan. Ugu maju dan kabani nama jenis ini sebeta. So mata duit kan abad dini. Akata syirri yukan konspirasiin wanu ma orumu kan gadi kabu fugot amesana intale egad intale sa kesan undu bistu I think wagator boga sa detana rambar esi wansani matarwe tuku kesa wanu ma wanan dabar se kesa tiwi kormatile namu datang kesa sawa kan aziz bai zoi wanti bai yonu defa mature yacun toko toko ida muka basi aje fa muka bas kanjir uturera wanu makan beres toko toko mo nam nak kanat tidak beres ya sah so kun odudu pisung kau odudu rabu sah kanjir jira skrin ini rabu sah kanjir jadi am si darbu jira gubadai garid animo garid animo ay mucahang kuni jarum afu dah ni nadi tau odudu karena waktu tidak fara isah sintukani kanjir usi mo jira wanu mana isah di fimo wambra ya de karena fi nane nane Number race itu juga sebab itu jika parti digdami terbang atau digdami sedih dia ni, boda alak angkanya juga si gurba Facebook ini, walaupun jadi tafan kempeni wana susukan atau ulke sebab kitab atau orang dah nanjeri nanti kanani, juga si jalan kami, abe itu number race. Facebook ini rata abu demale, ofi ketemu, ofi koma, baris susu rata. Kalau lebih dire, harar gitu, harar gebak rumah sanati. Yero umani kwenye Somali rabu kesa na muda no ada toko kansi muda tajir harargeti maltura mewanza TV ratis darba ture wande ne muda ni chema kwenye kitabu kesa tichaka se wanu ma TV ani mulla ne wanu ba juru da beka wani chika umsa sara jil kabisa ti muda fi ofiki ya makarami kani dem demenga ba sawara na kana jirin Komisioner General Damallah Shamma kun negenya Oromia turun juga sih. Isam birada kene mal jeren isam birada na ismar ria ni dubu keti. Wadagalun danta ayodem te emlatin sih kena. Aku masih neni vakal jazira tiga wasi najeran ni. So isani rawain erkat dekana negenya ogan saman sih se. Gubara na iya memirah jere. Sobai u sobe. Na iya memne. Wah na iya memi overbad demi. Madae iya mumi ti overbad demi. Anyway. Aku kan anir gandem ibu dia jual kau kan dem ne harga bahasa
magala hararira fageñe erarat kanargam to marat kilometri sa yaade du magala mino jeram tura mino sun garmale mi dam tet nando sana mo albu dajira gar lencha kan jeram jira gar lencha sun bae la lisara so somalen bakasan qabat umnan qabatan turu gasan waranana mino sun mo sababa warana sanatin garmale mi dam tet isa gaba su fironde muda mudanno guddan kan namudate gafa demnu shufera si kabane demne nama barahabe ku dandim barahaku mo be kidim jette tu urte ke se dem tamale dandis ri ka washwa da kara barbade dem to ko fatun kab direction man dem tay to nama once an ke se ku nama nu godani o ganton na chi policy nama na egus nama la man to kona godani na ge gesani mudanno la makani sitti mudando to ko fari gafa acci demu da farari bane garamulata bulu kamnatu garamulata sireen nuti qabanne ani hin beeku bakka teekwaandoo irratti hojjechaa jirru tafkiin daqiiqaa takka itti rafne beektaa tafkii hamtuu tafkiin itti taphachaa jirru dhiisii bannaati ishee dhiisii achi halkan kaanee deemne halkan innaa deemnu immoo jarri nu eeggatanii dhaabadhaa nuun jedhan kilaashii itti qabanii taalgaa makiinaa akka tasaa kan inni ji'oo godhanneerra otoo inni ji'oo godhachuu baanne silaa dulatii taanee bakka nyaatamne. Kan inni ji'ooti waan ta'eef namichi immoo muuxannoo qabaa akkuma dhaabu wayii kajeelee isaanii qawwee nutti qabee sana immoo deeffatanii rarraafannaani keessa kutee kallattii biraatiin kaanee kunna jechuudha. So gaafas du'a jalqabaa jalan bahee yaadaan too kaameeraa arganii too maal jedhanii yaa'u haala yeroo sana tureen wanni sun furameera irratti jiru namoonni baay'eenis bakka dhugaa jiru waan ta'eef wanni kana raawwatanii. Mudannoo kana. Egaa dhumarratti kitaaba kee kana hordoftoonni keenya eessa akka argatan kitaaba kana namni baay'een dubbisuu barbaada keessumaa namni ogummaa kana keessa jirus namumti jireenya keessa darbuyyuu irraa barachuu irraa dubbisuu waan barbaaduuf eessatti argachuu danda'u carraa kana. Kitaabni kun yeroodhaaf eebbaaf kan qophaa'e piriinti ta'e kan ba'e baay'een jira nu harka jira garuu yeroo dhiyoo keessatti mana maxxansaa raabsaa itti kenninu erree karaa feesbuukii fi miidiyaa hawaasaatiin isin hin geenye atis yoo poostii gochuu nu gargaarte hin qoddaaf daawwattoota keessa. Si gargaara rakkoon hin jiru. Egaa gaazexeessaa akkasumas barreessa hooggansa Balaayiin Yaaqnam gaaffiif deebii gammadaa shoo wajjin dhuftee taasifteef galatoomii ulfaadhu siin jenna. Cheers. Isinis ulfaadhaa. Kabaja argadha. Bakka qalbii fi ijji keessanitti boqotu akkuma ol seentaniin sagaleewwan uumamaatiin fayyaa fi nagaa kan miireeffattan hospitaalli waliigalaa Keerlaand tajaajiloota fayyaa hunda bakka tokkotti isiniif kennuuf qophaa'in jira jedha. Meeshaalee wal'aansa fayyaa ammayyaa fi ispeeshaalistoota bebbeekamuun kan guute fayyaa fi dhibamaa kan walitti araarsu hospitaalli waliigalaa Keerlaand teeknoolojii baraa faana dha'uun yaalii baqaqsanii hodhuu tokko malee cirracha kalee fi hadhooftuu irraa dhukkubsataa walabanii baasna jedha. Wal'aansa dhibee kalee fi onnee akkasumas narviivi kaanserii dabalataan dhibeewwan keessoo adda addaa fi dhibeewwan mormaa olii wal'aansa lafee tajaajila kalee dhiquu akkasumas wal'aansa balaa tasaa wal'aansa gadameessaa fi wal'aansa daa'immaniif tajaajila gammachiisaa kan kennu hospitaalli waliigalaa Keerlaand bakka ciisichaa baay'ee mijataa maatii fi wal'aansisaaf akka tolutti ijaarameen qophaa'ees ni eegaa jira. Meeshaalee endooskooppii fi kooloskooppii laaboraatoorii fi paatoloojii ammayyaan ogeessota ciccimoon guutame dhaabbilee adda addaaf gatii madaalawwan tajaajila liqii kan kennu hospitaalichi bakka dhibamaan fayyaa isaa itti barbaaddachuuf filatu ta'ee jira. Teessoon keenya daandii ayyar xeenaarraa gara sabbataatti geessu nook addabaabaayii abbaa gadaa cina. Hospitaala waliigalaa Keerlaand bakka hafuura fayya qabeessa itti baafattan. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa bahata. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya bahachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. TikTokiin bashannanaa dhimma ooluuf. Feesbuukiin dubbadha.
YouTube odeeffannoo fi bashannanaaf banta. WhatsApp, Telegram fi data dabalataa gammachuu siif laata. Ethio Telecom kuufama addaa miidiyaa hawaasummaa hir'isa gatii hanga 183. Telegram fi WhatsApp fayyadamuudhaaf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 10, kuufama guyyaa GB 3 qarshii 55, kuufama ji'a GB 5 qarshii 80. Facebook, YouTube fi TikTok fayyadamuuf kuufama guyyaa GB 1.5 qarshii 20. Kuufama guyyaa GB 4 qarshii 70. Kuufama ji'a GB 10 qarshii 200. Kuufamoota kana karaa Telebir Super App yoo bitan kennaa dabalataa 110 ni argattu. My Ethio Telin mallattoo urjii 999 mallattoo riqichaa fi RD chatbot in argattu. Ittiin fayyadamtu. Paakeejii miidiyaa hawaasaa hunda mukuu baasa. Ethio Telecom. Eba gadhi famira albumni afaan oromoo tasfaye xilaahuun rukuttaa muuziqaa harawaan gurraaf tole walaloo fi yeedaloo miidhagaan sirboota 14 hammate YouTube naam riikardis soasoo maltimiidiyaa Spotify deezarii fi aappiiwwan muuziqaa addunyaa hunda irratti gadhiifamee jira. Eebbaan Arsii shaggooyyee akka dansaan Kota Adunya Pa Sirbo Nijalala Hink Ofaman YouTube na Home Record Erratini Argatu Itti Gammadu Shekki Maleni Jalatu Tasfayet Lahun Epa na Home Recordes kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin nuti xixiqqaa fi barreessaa Balaayinee Aqnaa wajjin guyyaa har'aa taasifne kana fakkaatu ture. Torban keessummoota biroo qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seenna hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jecha warreen karaa toora YouTube keenya nu hordoftan immoo YouTube keenya subscribe, like, comment gochuudhaan akka nu jabeessitan isiniin jenna. Akkasumas dhaabbileen nu waliin hojjechuu barbaadan ammoo karaa toora bilbila as jala iskiriinii jalaan isinii keenyuun haloo jettanii nu waliin hojjechuu. Sagantaa keenya sponsor gochuu dandeessu isiniin jenna. Egaan torban hanga walitti deebinutti nagaatti.